Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maali salaamtaan hedduu miti. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ni mul'ataami? Wal agarraami? Sagalee hoo sirrii wal dhageenya? Inshaallah mee gaafii takkaan isin gaafadha. Isin keessaa mee barattoonni ilmii barachaa jirtan darasaan jechuudha. Mee guuta akka harka naa baasaa. Oh. Hayyee mee gad deebisaa inshaallah. As keessaa mee eeggu takka warri gandaa ijoolleen gandaa ta sheekarraa ilmii darasaa hojii barachaa jirtan eeggu takka harka naa baasaa mee. Ijoolleen gandaa jechuudha. Ta sheekarraa ilmii barachaa jirtan ijoolleen gandaa. Oo. Akkanas. Aya inshallah bisa keessa deebisa. Warri gandaa kan barnoota irra hin jirre mee kutaa akkanaa basaa. As keessa jirtan amma dura hin eegalin haganaa eegaluudhaaf ni hagama. Mee kutaa kan amma dura hin eegalin haa ni hagamtan. Asirraa wanni naa gale asirraa wanni naa gale warri biyya tanaa hundinuu sheekarraa barachuu jira. Warri barachuutti hin jirre hin jiru. Yookaan warri magaalaa tanaa akkuma jiruttu waa'ee keenyaatis quban qaban dhufuu keenyaas hin dhageenye warri barachuutti hin jirre tokkollee nuu dhagee hin jiru ni hin dhufne jechuudha. Akkasii hin beekne akkas fakkaata. Inshaallah bareedaadha. Hedduu nama gammachiisa. Ijoollee warra biyyaas warri barachaa jiran hedduun arkee hedduu nama gammachiisan. Hedduu natti tolta yoo keettan dhugaa ta'e. Ani isinirraa gammadeetiin jira. Sagalee kiyya dhaga'amaami? Inshaallah gabaabsee dhaamsa tokkoon isiniif qaba. Warreen barattoota ilmiidhaa taatanii barachaa jirtan jechuudha. Inshaallah. Alla yaa Rahmaan yaa abbaa arjummaa nu tahi yaa Rabbi nutis namumaa. Alla yaa Rahmaan dhageessanii takka? Jaameen wajjin. Alla yaa Rahmaan yaa abbaa arjummaa nu tahi yaa Rabbi nutis namumaa. Alla yaa Rahmaan yaa abbaa arjummaa nu tahi yaa Rabbi nutis namumaa. Allahu yaa waaxidu samadu fedhiin koo guddaanii nan sirra barbaadu kheyrii na dubbifte hamtuurraa na eeydu ifii fayyadamee ummata fayyadu namni ati eeydu abad karaan badu. Alla yaa Rahmaan fedhiin koo kanuma nu tahi yaa Rabbi nutis namumaa. Allahu yaa waaxidu samadu fedhiin koo guddaanii nan sirra barbaadu kheyrii na dubbifte hamtuurraa na eeydu ifii fayyadamee ummata fayyadu namni ati eeydu abad karaan badu. Alla yaa Rahmaan fedhiin koo kanuma nu tahi yaa Rabbi nutis namumaa. Yaa obboleettii too atiis obboleessa xiqqaa guddaan namaa jaarsaa dargaggeessa kaanee yaa barbaadnu seenaa dabre keessa waan hojjechaa turan bar jarri kaleessa gaddaa fi gammachuu hojii isaanii keessa yoggaa dhaggeeffatan nama jajjabeessa seenaa isaanii keessa waa hedduu barama nu tahi yaa Rabbi nutis namumaa. Seenaa dabre keessa deemnee funaannachuun waan jarri hojjeta waan jarri dabarsan gabbuune hubachuun gaarii isaanii ilaallee faana dadhawachuu hojii keenya maraa diinii madaallachuu karaa nabiin deeman deemnee barbaaddachuu qananii biyya lamaa raahaa biyya lachuun hin hafu harkachuun yaa jamaa muslimaa nu tahi yaa Rabbi nutis namumaa. Alla yaa Rahmaan yaa abbaa arjummaa nu tahi yaa Rabbi nutis namumaa. Alla yaa Rahmaan yaa abbaa arjummaa nu tahi yaa Rabbi nutis namumaa. Amma xiqqoo nama ta'uu dhiyaanne moo hin dhiyaanne? Ee, akka dur hin jirru amma. Bakka gaafa san dhaabbannee dhaabbannee waggaa laallee, amma waa akka dur hin jirru duuba. Rabbiin nu milkeessu duuba. Abaa Bakri Siddiiq khaliifaa tokkoffaa. Inshaallah, nashiidaan gaa kana fakkaata. Barattoota keenya, ani arraan tana dhaamsa gabaabaa tokkoon isiniif qaba. Eega hundi keessan akkana barattoota taatan, eega hundi keessan akkana darasaa taatan, anis darasaa ta'ee irra kutee hedduun isinif gammade duuba. Inshaallah, hedduu na gammachiistan. Ilmii Rabbii barachuu tanarra wanni addunyaa tanarratti bakka guddoo qabu ni jirti jee yaadatu. Rabbi isin haa gammachiisu. Ijoollee teenya Rabbi isin haa barsiisu. Ilmii tana Rabbi isinitti haa naqu. Mee eegasiifuu maaliif barattan mee? Gaaffiidha mee. Maaliif barattan? Akkam ta'uuf barachuu jirtu? Eessa karaan si hafatu? Maal maal hawaasa musliimaa kanarraa furuuf barachuu jirta meeti? Moo darasaa barachuu jiraa barachuu jirta moo? Arraan gaafuma kanaan isin gaafadha. Maaltu nu eeggata laata nuti kanatu? Maybe gariin keenya homaarraa quban qabnu taatu. Maaliif baranna mee nuti kun? Kitaaba qara'uu jirta, maaliif qaraata? Maybe darasuma taanii qara'aaf immoo, sheeka ta'uudhaaf immoo, maali mee rakkoo maal furuudhaaf wanni ati qaraatuuf? Ummata keenya, barattoota keenya, akkasuma yaa darasoota keenya, rakkoo hedduu dila takkaa jiratu. Wanni nu afatu, waa si afatu jeeje, waa si afatu, waa dila takkaa jiratu. Arra Rabbiin sii kana filee ilmi islaamaa tana si barsiisuu, wallaahi waa fooyyeedhaaf miti dur. Waa fooyyeef wayiif si qopheeffatu jira Rabbiin. Waan Rabbiin si qopheeffatu jiruuf kana yoo arraan tanaati itti hubannoon qabaan, yoo ati arraan tana maaltu nu dargaggeessi islaamaa tokko ka Quraana Rabbii baratu, ka diin Rabbii baratu, ka tafsiira baratu, ka buluuka qara'u, ka riyaada qara'u, kan ilmii Rabbii irraa waa dhandhamu jiru kun maaltu na afataa beekuun isarra dirqama. Maali wanni ummata muslimaa hudhee jiru tanii nan furuu qabu? Maali hudhaan muslima jirtu? Maali rakkoo muslima jirtu taniin aniin kun furuu qabu jechuu qabatu? Akka ta'uu nurraa eeggamu, rakkuma fedhe taanaan, akka Abaa Bakri gaafa kaan jee, "Ayunqasuddiin wa ana hayyun?" Anaa jiru diin kun irra ta'a. Wallaahi law manacuunii iqaalan, osoo ni fi haada xiqqaa tokko ka rasuulattiin re'ee itti hidhanii fidan dhiisanii, hin dhiisu jedhan. Hin dhiisa, hana haada xiqqaa sanillee hin dhiisu jedha. Diin kiyya kun anaa jiru hin irratu waan jedhu si eeggatan. Biyyi teenya, yaa dargaggoota keenya, hudhamtee jirtitu. Nuti waan xixiqqoo irratti asii wal lola, hawaasni keenya hudhamee jira. Rakkan rakkina hedduu jira. Rakkinoota jiru kana hundi si eeggata. Amma qofaa mi, duruma irraa hudhamaas ga'e. Dhiira furtu fadha. Atii kana ka qophaa'u si fadha. "Waa'idduu lahum mastaxa'tum", qophaa'aa Rabbiin maaliin? Barnootaan, sammuudhaan, waa hundaan, taayitikoota adda addaa ka dandeessanii Rabbiin qophaa'aa nun jedhu. Hin jiru. Qophaa'uun nurraa eegama jechuudha. Ilmii tana yeroo barannu alaamaan barannuuf yoo hin jiraanne, yaa barattoota keenya, bakka ga'uu hin dandeenyu. Wahuma xixiqqoo takka alaamaa yoo taate bakka ga'uu hin dandeenyu. Yoo ni filaalte, ollaa keenya kana namni keenya hundi isliminnaa gadhiisaa jira. Maybe anaa fi ati irraa gaafatamuu mala, yaa darasoota keenya. Kitaaba hanga beeknu kanatti himuu dhabuudhaa fi wantoota adda addaa, rakkoo daa'iwwanii ka biyya keessa jirtu kana anaaf si ta'uu dhabdu karraa gaafatama. Atiin kun if wallaaluu irraa ta'uu ni mala. Atiin kun bar nama biyya tana guutuu bakka bu'uu deemu bar. Bar bakka hanga keessan kana darasaan irraa billijjattu hin jiru bar. Kollajjii biyyi teenya tun qabdu kollajjii amma isin keessa jirtan tana ta'uu ni mala bar, way beektaati. Tanumaa barta biraan qabnu bar. Majlisni biyya teenya keessaa guddaan nuti ka biyya teenya qabnu tokko kan amma isin keessa jirtan kana. Bakka iyyuu deemnee ilaalle, Oromiyaa keessa bakka hin deemin hin qabnu, bakki hundi hanqinaa jira. Yoo hawaasa keenya keessa gad deemtee ilaalte, maqumaa Muhammadi malee takkaa hadiisa irraa waa takka hin dhageenye. Takkaa Quraana irraa waa takka hin dhageenye. Takkaa ilmii Rabbii irraa waa takka hin dhageenye. Kana hundi si qabatatu. Arraan tana hawaasa keenya kanuma maqaan Muhammad, kanuma maqaan Ahmad, hundi isaanii amantii jijjiirachuu jira, yaa barattoota keenya. Wallaahi. Dhiyeenyuma kana naannawa yoo ni filaaltan nu afataa bar, biyyi teenya guutuun nu afatti bar. Boorana yeroo duraatiif hundisiituu amantiin siidhaa musliman turre. Kiristaanaas hin turre. Amantii biraatiis hin turre. Waaqeffataa turan. Amantii dur abbootiin teenya irraa islaamaa san irra turan. Har'a garuu ummanni san osuma islaminaa akka lubbuu jaalatu Osoo nuti yoo guyyaa takka dheeyte nama 300 500 walitti harachuu dandeessu, uummanni san irra hedduun isaanii amantii jijjiirachuu jiran gara biraatti. Arraan tana 50% gara biraatti deebitee jirti jechuu jiran. 50% uummanni Booranaa jechuudha. Eenyu hafata kun? Naaf isin hafata yaa barataa kan. Alaamaa hawaasa kiyya kana amantiin irratti aalima tokko tahee hawaasa kiyya barsiisuu irratti, aalima tokko tahee bakka iyyuu daawaa kiyya facaasuu irratti, ol ka'ee biyya tiyyaaf dhaabbachuu irratti jee namni yaaduu qabu ati. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kophaa isaati diin kana lafa ol ka'e yaa barataa keenya. Atis kophaa yoo ol kaate arra biyya teenya tana dadhabdaa Nabi Muhammad alamaaf kophaa isaa ol ka'e. Kophaa isaa ol ka'eet hattaa gubboolleetti fidanii aboo jaartii feetu bareeddu sii kanin. Maallaqa feetu waan feetu sii kanin. Jennaan wallaahi osoo aduu harka kiyya kanarra kanaa kaayanii ji'aas fidanii harka kiyya kanarra naa kaayanii diin kanan dhiisu jee Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Ajjannoo dhiiraa inni wallaahi diin kun gayuudhaaf ta'a. Maa balaga leeylu wan nahaar waan halkan gahee fi bakka guyyaan gahe hunda diin kun ga'uuf ta'a jee Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Ni gahe diin. Ati yaa obboleessa kiyya nuti qoonni keenya maali jedhu. Likulli zamaanin wa makaanin rijaal. Dhiiraa jira bakka hundaa'u. Ara dhiirti dhabamteeti kan biyya teenya keessatti namni jaahilli kafeetti kunu aanuma nutti aanu kana. Hatta aanaa keenya kana keessa facaatu nu ga'u jirti mana keenya diin gadhiisu jira. Amantii hatta soomana salaata ibaadaa maqaa jijjiirachuu jira. Rabbiin anaaf isirraa nu gaafachuu mala. Kanaaf if qopheessi. Dhiira diin kanaaf dhaabbatu ta'e Musaab bin Umeyri isaa xiqqashaadhaa. Yaa mucaa keenya mee dhaggeeffadhu. Mee ana jee ol ka'i. Sheekha irratti hin laalin, ustaaza irratti hin laalin, anaa kanaatu if qopheessuu qaba jee akka Abdallaa ibn Abbaasitti isaa xiqqaadha Abdallaa ibn Abbaas if qopheesse. Habru lummaa ta'e akkasitti if qopheessi lafa ol ka'i mee. Ol ka'i. Duuba Mus'ab bin Umeyri isaa daa'imaa Nabi Muhammad itti amane ture. Wayita amanee amantii tana danda'amu mucaan mucaa boshoqa fuulli isaa maal fakkaatu, qaamni isaa hundi bareedu ka maal fakkaatu, mucaa kanaatu lafaa ka'e. Wayita lafaa ol ka'u amane rasuulatti. Huccuun inni uffatu huccuu magariisa walirratti ka biraa bareedu. Khawf saabuna har'a dhiqatee boruun dhiqanneen huccuu har'a kaayatee boruun kaayan warri isaanii akkaan tujjaara mucaa kana ture Musaab bin Umeyr. Seenaa Musaab bin Umeyr keessa achi fagaachuudhaaf miti. Haati isaa yeroo dhageessu amantii tana gadhiistu malee warri isaanii hundi hiraarsan tuman cafaqan akkayyuu godhan booda irra dadhabeet mucummaan xiqqaan nyaataa fi dhugaatii fi bashannana san dhiisee biyya Habashaa hattaa biyya teenya tana dhufe. Mucaan daa'imni mucaa daa'ima saniitu murannoo isaatiin wayita Nabiin sallallahu alaihi wasallam Makka keessaa dararamu eega deebi'ees mucummaan daa'imni san ka'ee Madiinaa dhaqe. Ambaasaaddara Islaamaa jedhaniin. Madiinaa dhaqee Madiinaa guddoo san Islaameessee warra gurguddaa meeqaa saraayyaa 18ffaa maal banii dhaggeeffadhu waan mucaan san dalage. Banii dhaggeeffadhu. Yoo inni fiqee fi hin dubbisne taate kaasaraayyaa 18ffaa waan Musaa bin Umeyrii dalage mee dhaggeeffadhu. Gurguddaan hundi katti isaa daawaa godhu katti dhufe hundi isaa daawaa godhe katti dhufe hundi harka isaatti amanee dhume booda uummanni gurguddaan hundi nabiyyuma sanuu nuu fidu qabda jedhanii fidatan duba. Dhiira jechuun kana kana asirraa eeggamaati. Wal nyaachuu miti. Ifii keenya asii wal mokkoraa ooluu miti. Hawaasni keenya maaliif jiraa gad deebinee ilaaluun nurraa eeggama obboleeyyan. Yaa barattoota keenya wallaahi waan nu hafatu gizeen ifi deemnee ilaalle hawaasa keenya garaan nu gubatu jira wallaahi hawaasni keenya waan itti jirutu. Takkaa hadiisa rasuulaan dhageenye takkaa quraana rabbiin dhageenye nuti asii waan biraarra wal lolatu. Yaa obboleeyyan wallaahi siin jee kun asuma magaalaa guddoo Arsii tana dhiyoo tana dhaqee mucaa imaama magaalaa mucaa imaama guddaa magaalattiin qabdu mucaa saniitutu amantii gadhiise jedhanii haasawaan hin dhageessu. Mucaa sanii amantii gadhiise. Miciyoo darasaa takkaatutu amantii gadhiise jedhanii darasaan bira dhaqnee dubbisnee amma xiqqoo karaa deebisnee dhufnee jira. Maaliif amantii tanarraa deebite jennaan amantiin tun ijaaba uffadhaa jetti akkana tahaa jetti salaata gizee hunduu salaataa jetti akkana tahaa jetti firiidamii namaa kana namni huccuus facaasee akka fedhe deemuu ni danda'a amantii biraatti. Mee duuba akkamiitu irra sii caala akhiratti kasaaru moo duniyaatti jedhanii haasofsiisnaan ifis qaraatee beekti darasa bara. Hattaa mataa keetti si dhufuu ta'e si waate har'aan tanan qabsoo inni yaa darasicha kee. Mucaa kee kaati fuuldura harkattutti jiruu ta'e si dhufuu ta'e. Yaa sheeka keenya hawaasa keenya kana mee keessa gad deemaa guyya guyyaallee taatu godhadhaa daawwatti godhaa yaa darasaa ta'e. Hattaa kanuma keessa jirru kana. Hawaasni keenya maaliin hudhamee jiraa bayyanadhaa. Rakkoo akkamii hawaasa keenya keessa jiraa bayyanadhaa. Wallaahi siin jee ummanni Gujiin Boorana cinaa akka jirtu Gujiin Akka jirutti duraan amantiin isaanii amantii biraan ture. Uummata nagaan taa'u ture. Arra 90%, 10% qofaatu amantii duraan irratti hafe. 90% namni biraa fudhate. Akkanumatti taa'aa waan hin taane irra wal lola nuti teenye. Haya, amata 3 waan hin geenye, amata 4 waan hin geenye keessatti warri amantii biraa waan itti jiru laala. Takkaa rafaniin beekan karaarra dhaabbattu sii sheekaa harka imaamata qabdu daawaa si godhan asiin ol deem laalime. Sii karaarra dhaabbattu daawaa si godhan nuti hoo maal taane? Yoo isaan laalachuu jiraatan rakkachuu jiraatan amantii irra nuti tutu. فإنكم تعلمون كما وترجون من الله ما لا يرجون نجا ربي نتي ربي الروار كنا بريو دعوة نقول ما لف دين كنا أمتها واحد دون وفتيا درساتين يفكوبيس يفكوبيس خي خي تتافد خي مدي تيرد hawaasa keenya kana baraaruudhaaf tattaaffii godhe. Hawaasa keenya baraaruu qofa osoo hin ta'in hawaasa keenya ka imaanaan ajjate, ka ifiif qophaa'e, ka izzaa qabu hawaasa kanaan uumajii mi'atiin kun kophaa keetti qophaa'e beeke. Kophaa kophatti meeqe. Rabbi si gargaara. Alaamaa waan barattuufi beeke. Kitaaba irra barattu kana alaamaaf baradhu. Kaayyoo if dura kaaye. Hawaasa kiyya ka biyya tiyyaa kan akkamiin godhuu qaba arraan tanaan sammuu ta'e keessa gakkaaye. Hawaasni biyya tana guutuu na afataa sammuu ta'e keessa gakkaaye. Wani inni siimuu kanuma yaa barattoota keenya du. Yoo nuti akkas taane malee hin taatu du. Musaab bin Umeyri kan inni siimu san guyyaan fi awwaalamu. Kamataan isaa kun dhukkeen irra garagalte. Guyyaa lola Uhud yoo ni fi yaadattan. Mucaa duraan huccuu isaa sa'a dura uffate sa'a booda uffanne. Duba Nabii sallallahu alaihi wasallam laal diin kanarratti dhiirti waan taate. Huccuu waan kafananiin dhabanitti Nabii sallallahu alaihi wasallam mucaa lafa laalee boo'ee jira. Yoggaanii fi marxoo tana marxoo takka qaba marxoo gisee matatti ol uwwisan miilarraa baati. Yoggaa miilarra gad deebisan mataarraa baati. Akka godhu dhabe Nabii sallallahu alaihi wasallam. Yaa mucaa siin beeka jedhu. Si huccuu qaqalloo fi fufurdoo sa'aa hunda jijjiirratu. Ka huccuu gosa gosaa faashina uffatuun si beeka. Arraan tana kana dhukkooyteet hattaa waan siin qabanullee dhabne gisee jiru Nabii sallallahu alaihi wasallam imimmaan qabachuu dadhabe. Imimmaan isaa qabachuu dadhabe. Diin irratti akkas ta'aniit hattaa Makka harka isaanii deebitee Madiinaan harka isaanii deebitee aalama kanarraa dhiiroo bakki aduun itti seentu ilaa addii saniin hin deema jee gariin hanga deemu takkatti. Ama 34 waan hin geenye keessatti biyya Afrikaa tanaa fi Eeshiyaa fi akkasuma Awurooppaan tun gaafadha amma seenaa bara dukkanaa jedhanii seenaa kitaaba irratti hin barreessine qaban zamana ama 800 ha muslimni bulche. Waan jarri san dalage. Dhiirti wanni dalaydu jechuudha. Awwaan biraa isin jechuu kiyyaa miti hawaasa keenya kana. Naaf isin waafata dargaggoota keenya. Naaf isin waafata. Khayi. Khayi baradhu. Barnoota keetii irratti alaamaan baradhu. Hawaasa kiyyaaf hin baradhu. Arraabta namni hawaasni isaa asii duubaa kabaru jiru akkamitti halkan ciisee rafa odoo kitaabni bira taa'uu kan dubbifamin. Akkamiin barataan tokko kitaaba mana daraaddaratee osoo bira rafa. Akkamiin waan guyyaa qaree osoo irra dhaqanne osoo rafa osoo hawaasni dilluu kan osoo eeggatu. Akkamiin ilmi yeroo gabaabduu keessa barachuu danda'u amata meeqa taa'ee lakkaa'u. Akkamiin guyyaa jummaa taa'ee riftii godhee osoo ituma taa'ee ganda keessa taa'a. Waan hawaasni keenyatti jiru wallaahi yoo dhageesse hirribni sin qabdu. Khayi matuma keetiifis gaarii miti kanatti rafuun. Kanaaf inshaallah haa cimnu haa jajjabaannuun isin jaa mudhii teenya haa hidhannu. Barnoota keenya irratti. Ilmii tana waan dafnee yeroo gabaabduu keessa barannee hawaasa keenyaanis haa fayyadu. Hattaa ta barannes hawaasatti haa geessinu. Taa'aan oolina. Nama qopheessa dhiira nama qopheeffattu ta'a haa jajjabaannu. Inshaallah hangama hayyaan kanumaan isin jaa saallee isin dheeresse. Biyya sun rakkina hin qabdu. Rakkina hin qabdu biyya sun. መጨረሻ መስጊድን godhin kama biroo hojiin ijjees hedduu qabda. Lakkee isaan masgiidatti godhin hidhees hedduu qaba hidhees. Warri ulaa sun qilleensa naquu dhoowwitanii beekattaa? Qilleensa seenaa maal taatan? Inshaallah dhaamsa kiyya narraa fudhattanii inshaallah rabbii warra waan dhagee fayyadamu nu haa godhu. Arjummaan keendumu rabbi nu gargaari imaana nu guuti sabri nu ijaari. Arjummaan keendumu rabbi nu gargaari imaana nu guuti sabri nu ijaari. Arjummaan keendumu rabbi nu gargaari imaana nu guuti sabri nu ijaari. Kaasa kiyya meeqaffaa ture? Oh, maashaallah. Afraffaadha ni beektan. Arjummaan kee dhumu Rabbi nu gargaari, imaana nu guuti, sabri nu jaariin. Bismillah jeetiin dubbii jalqabadheen, alhamdulillahi Rabbii qofaarfadheen. Asiin naga'uudha hamsi galatoonfadheen, rasuula koo irrattis rahmata buufadheen, alii fi saabaa tabi'attaan fadheen, dhaamsa koo jalqabaa. Rabbi nu gargaarii, imaana nu guuti, sabri nu jaariin. Gara ergaa kootiin meechisi dabarsaa, waan tokko filadhee rakkoo qabnu keessa, waan zulmiin taate irraa meesiif odeessa, achiin si dabarsaa, meena wajjin turii, imaana nu guuti, sabri nu jaariin. Namni Rabbiin kaa'e niimaa isaa keessa, waan Rabbiin jibburraa lubbuu isaa fageessa. Galata isaa galchaa, galata isaa galchaa, Rabbii isaa faarsaa, haraamirraa eegaa ija gurra isaa, arraba isaatii isaa, harka miila isaa, haraamirraa eegee Rabbi gammachiisa. Rabbiin ni dabalaaf cufa kulli khayrii, imaana nu guuti, sabri nu jaarii. Boolla namaa qottee gadi hin fageessiniin, obboleessa keetiif ableen qaratiniin, haada sharrii footee namaan hidhiniin, haasidummaadhaaf hirriban dhabiniin, ifii hiraaramtee naman hiraarsinii, taa'ii obboleessa hin hojjetin sharrii, imaana nu guuti, sabri nu jaarii. Galanni kee hundumuu yaa Rabbii dirmataa. Haala keenya tolchee nu galchi jannataa. Galanni kee hundumuu yaa Rabbii dirmataa. Rahmaan Rahiimi yaa Abbaa rahmataa. Haala keenya tolchee nu galchi jannataa. Gaa inshaallah sagantaan kiyya kana fakkaata. Hangasittuu. San san wayyaa diisaa duuba masgida keessa amma bakka jirru. Sheeyni waan jedhu yaadni. San hadiisaa miti, amma masgida keessa jirraa miti, san gizee istaadiyooma bakka qeeroon jirtu dhaynee achitti haasofne as darasaama. Gizee biraan dhageessu qeerroon tuni beektanii waan kan. Qeerroon tun nama biraan qabdu waan. Nama biraan qabdu. Sheekha gaa didanii kam goona. Qilleensa dhoohu dandeenye. Haa jennu. San garuu hadiisaa miti, sanumaaf isinirraa dhiise. Haa ta'u mee? Bakka hundaa damma qeqerooni bobokkise, akka falmannaani yaa Oromoo kutte gabrummaani. Bakka hundaa damma qeqerooni bobokkise, akka falmannaani yaa Oromoo kutte gabrummaani. Bakka hundaa damma qeqerooni bobokkise, akka falmannaani yaa Oromoo kutte gabrummaani. Biyya ifii irratti namni akkas qunnamaa xiqqaatee salphatee beekamumaan deema. Dachuma isaa irratti fooqiileen jaarama. Dheeratee dheeratee samii keessa deema. Osoo ni ollaalu mormi jallifama. Meeqa dachiisaatti waardiyaa dhaabama. Isaan konkolaataan, inni harreen deema. Biyyuma isaa irratti namni akkas qunnamaa. Isaan gowwaa se'an, inni ilaalaa deema, waan jarri hojjetu isaaf guyyaadhuma. Xabiyaan zaalimaa if dagataa deema. Ammoo kan miidhamee bayyanataa deema. Guggubannee dubbiin nu dhibnaanii walit dhufne. Cirree haada isaanii yaa Oromoo kuttee gabrummaanii. Bakka hundaa damma qeqeerooni bobokkise, akka falmannaanii yaa Oromoo kuttee gabrummaanii. Biyya teenya kan seene vaayirasa, vaayirasni yoo seenees ni jira dawaansa. Qeeroo teenya jiraanti vaayirasa. Iskaan godhee qabee isaan dhabamsiisa. Yaa Oromooti yaamee wayiin siif ibsa. Yoo ati yaa Oromooti yaamee wayiin siif ibsa. Vaayirasni yoo seenee siistama keessa. Yoo ati ol deemtu qabee si deebisa. Yoo ati gad deemtu labbaa si deemsisa. Ibsi jibbisiisee jiru si addeessa. Wal gowwoomsuun hafe yommumaanii wali beeke. Xiqqaa fi guddaanii yaa Oromoo kuttee gabrummaanii. Bakka hundaa damma xixiroonii bobokkiise akka falmannaanii yaa Oromoo kuttee gabrummaanii. Galatooma. Ammaan nurraa hordoftoota kanaatii bakki dubbattoota qophii ajaa'ibaa kana ammallee affeen iddoo waan ta'eef ustaazonni keenya. Gattataa qilleensi حبيبي ما isin barbaada keessan galamsoo networkiin diddee Eh? networkiin diddee networkiin diddee makiina sadi fuudhee galamsoo deemee Makiina sadii kam godhu?